Shalom, nagaan waaqayyo hunduma keessaniif haa baay'atu. Kun ifaa kiristoos baabil instituutii sagantaa keenya yommuu ta'u, gara dubbii koo daqiiqaa muraasa dubbadhu totoon deemin dura sagalee waaqayyoo keessaa nan dubbisaa. Efesoon boqonnaa 5 lakkoofsa 15 16 irraa akkas jedha. Egaa akkamitti akka deebitan haleelaa ilaalladha. Akka warra ogeessotaatti malee akka warra ogeessota hin ta'in ittiin jiraatina. Guyyoonni kun guyyoota gadhe waan ta'aniif yeroo isiniif kenname otoo hin dabarsiin itti hojjedhaa jedha. Akkuma beekamu torbee darbe gaafa dilbataa barnoota wayii eegaluun kiyya yaadatamaa. Kaayyoon keenya kaayyoon ifa kiristoos baabil instituutii obboloonni keenya karaa garaa garaatiin obboloonni keenya guutuun magaala naqamteetti daayireektilii guyyaa dilbataa waldaa dargee. Kan waldaa Oromiyaa Dargeetti argamutti yeroo hundumaan barsiisaa obboloonni keenya warra akka Amaanu'eel, Caalchisaa, Tarfaasaa, Finfinnee bakka adda addaa naqamtee ta'anii liivii kanarra galanii barsiisu. Kanaafi kaayyoon keenya inni guddaan dhaloota ofiisaanii dhaloota ifa jala jiru warra kaaniif akka ibsu gochuudha. Kaayyoon keenya inni guddaan baabil instituutii guddaa banuu yookiin immoo mana macaafa qulqulluu guddaa banuu otoo hin taane dhaloota keessatti mana macaafa qulqulluu banuudha. Kanaaf atis macaafa qulqulluu ifa ta'uu qabdaa, anis ifa ta'uu qaba. Kaayyoon keenya inni guddaan beekamtummaa otoo hin taane nuyi kiristoos wajjin beekamtummaa hin qabnu takkaa duune. Kanaaf waa'ee lafaatiif duune waan ta'eef namni du'aan immoo wanda kamiyyuu gatan hin dubbatu. Nuyi kiristoos wajjin beekamtummaa lafaatiif duune isa samii irratti takkaa beekamne. Kanaaf laayikii keessan yookiin yuutuubii keessan yookiin madda galiitti argachuu miti kaayyoon keenya. Kaayyoon keenya isa jiraata ta'e kiristoos yesuusin labsuudha. Waatti argachuu beekamtummaatti argachuu otoo hin taane isa beekamtummaa qabu dabarsinee beeksisuudha. Isa jiraata ta'e dabarsinee kiristoos yesuusin beeksisuudha. Kanaaf barra ammaa keessa jiru kun bara dukkanaa, barri addunyaan itti raafamaa jirtu keessa bara nagaa fakkaatu garuu nagaan hin jirre keessa jirra. Haalonni waan hundumtuu kan wal buusan baasanii kan wal buusan fakkaata addunyaan sodaa keessa galtee jirti. Anaas irra garuu xiyya waraanaa otoo hin taane xiyya waraanu jira. Dukkana keessatti isa ibsaa guddaa laatutu jira. Kan keenya duuba fakkaate fuulduratti baa jiraa keenyatu du'aa caala. Sababni isaa isa nu keessaatu jiraa jiraachisee du'aa keessaa ifa laachuu danda'a. Bara dabarsee bara keessatti bara hin jirre keessatti bara baraa isa mul'atu ifa kiristoos nu keessa jirra. Nuni jiraannee otoo hin taane jiraachuu baanne iyyuu lafeen kiristoos nu keessaa waan jiruuf dadhabina keenya keessatti nuyi cimoota taanee argamna. Nan siin jedha obboleessa koo obboleettii koo lafa adda addaa biyya adda addaa jiraachuu dandeenya. Dandeessa biyya kam jiraadhu kaayyoon keenya garuu ati lafa jirutti miseensa kana ta'e siin hin jennu. Nuni miseensummaa lafarraas hin qabnu miseensummaa waaqarraati. Kanaafi atis ofii kee ifadhaa, anis ofii koo ifadha. Waan si barsiisu miti atiyyuu dubbisi macaafa qulqulluu, atiyyuu dubbisi waa'ee addunyaa hafuurri qulqulluun si keessa jira hin ibsa waan ta'eef atiyyuu lafa jirtutti ibsi. Kanaaf gatiin keenya badhaasa lafarraa otoo hin taane gatiin keenya isa waaqarraati. Kanaaf dhugaa jiru bara jiru keessatti beekuun keenya bareedaadha. Kanaaf namoonni baay'een keenya ifa baannee dukkana. Haala ofii keenyaa yaaddofna addunyaa keessa. Nuni garuu dhaloota sodaatan otoo hin taane dhaloota sodaachisanii jiraatanidha. Sababni isaa abbaan keenya hundumaa caalu nuni garuu kiristoos keessa dhokannee jiraanna. Baroonni kun hamootadha, guyyoonni kun hamootadhaayidha. Guyyoonni kun hamaa jechuun dilbata sanbata yookiin bara 2019 hamaata otoo hin taane guyyaa hamaa kan godhu nama mataasaati. Bara kana namni nagaadhaan wajjin jira taanaan guyyoonni kun guyyaa gaarii ta'u. Barri namni itti ba'uun nyaatu dhiiga dhangalaasa taanaan guyyoonni kun guyyoota hamaatu ta'u. Kanaafi Rhythm the time jedha baricha bitaa malee barichi isin bitiin inni jedhu kanaafidha. Ani dippilii baay'ee bara dhumaa sana barsiisu otoo hin taane dilbata irraa yeroo hundumaa sagantaa dilbata ganamaa qabee dilbata dhufurraa halkan saatii ganama saatii tokkorraa qabee gad introduction isaa namni akkamitti uumame hawwaan kun akkamitti uumamte dhaloonni jijjiiramni jiramoo hin jiru dhala namaa keessatti har'a argeera. Kaleessa dhaloonni waa deeme har'a gaheera borummoo gara fuulduraatti deema. Kanaaf dhaloonni kaleessa eessa ture har'a eessa jira borummoo eessa deema.
karaa filosofikaalii, karaa kosmolojikaal argumentii, karaa baabilikaal argumentii, karaa adda addaa walitti fidnee dhaloota kana waa hubachiisuu qabna. Dhaloonni joonja'uu hin qabu, dukkana keessatti ifuu qaba. Dhalli namaa kaleessa cubbuu keessatti kufee ture, Kiristoos garuu dhiiga isaatiin dammaqsee, garuu warri har'a jedhan kun dhaloota adda addaa keessatti seexanni waan baay'ee jechaa jira. Kanaaf lafa jirrutti haa dammaqnu, dhugaa haa beeknu, atis achittis lafa jirtutti dhugaa lallabi. Baricha keessatti dhaloota abdii dhabaniif abdii ta'i. Biikoo si keessa abdii isa du'e haaressitu si keessa jira, na keessas jira. Anis buddeenaaf hin waamamne, atis buddeenaaf hin waamamne. Yoo buddeena ta'e karaa tokkos karaa lamas hin jiraanna. Ati gaayila tokkoof hin waamamne, mana tokkoof hin waamamne, digirii tokkoof hin waamamne, aangoo tokkoof hin waamamne. Sababni isaa you will die one day. Hin duuta. Otoon du'in jireenyaan jiraadhu garuu seenaa hojjedhu. Yoo waan gaarii hojjette lafarrattis badhaasa qabda, abbaa kee birattis badhaasa qabda. Kanaaf ishee lafaaf jenneen dhiphannu, waan har'a mul'attuuf jenneen dhiphannu, har'a addunyaa kun har'a nama jira jedhamutu boru hin jiru. Sittan hima obboleessa koo obboleettii koo maqaan dhala namaa du'a darbeen deemu. Sababni isaa gaafa jiru Piroofeesar Abaluu Dooktar Abaluu jedhama. Gaafa namichi dhufe Piroofeesar hin jedhamu. Yoo namichi du'e reeffa dhufeedhama. Siin hin jedha otoo reeffan ta'in jireenyatti jiraadhu. Ani ergaa kooti. Lafa jirtutti hojii hojjedhu. Bara akkasiin hojjedha, bara akkasiin hojjedha, jireenya akkasii akkasittan hojjedha hin jedhiin. Barri sii filannoon qabu, baradhee bara hojiin qabu hin jedhiin. Baran hojiitti argadhu hin jedhuin. Yeroo akkasii boqodheen hojjedhadha. Hojiin Waaqayyoo hojii qabaattee dhabde, beelofte, rakkatte yeroo kamiyyuu hojii Waaqayyooti. Barri namaa mijatee hojii Waaqayyoo hojjetan tokko iyyuu hin jiru. Ofii kee mijeeffatta, natu mijeeffata, situ mijeeffata. Barri isaa qoraattii ta'uu danda'a. Qoraattii keessa dabartaa. Bara lafa jiraattu keessatti balbala rukutta hin siiba namaa, hin rukutta hin siiba namaa, hin rukutta hin siiba namaa. There is always a challenge that never detaches from you, but with power of Holy Ghost, the challenges that comes out to your life will win. You will win it with the power of Holy Ghost. Rakkinni hin jiru miti, rakkinni jira. Kiyyoon hin jiru miti hin jira. Dukkanni hin jiru miti hin jira. Dukkanni cuma keessa teessee ibsitee moota. Sitti dhufu miti hin rakkattan beelofta. Garuu simmoomtuudha inni guddaan. Kanaaf obboloonni koo karaa adda addaa daayireektii barsaa jiru. Anis karaa koo gaafa dilbataa ganama qabeen barnoota kiyya waa'ee dhalli namaa eessaa dhufe karaa saayinsii karaa hawaasa kana karaa kosmoolojikaal argumentii lafi kun akkamitti uumamte bor lafi kun akkamitti akka jijjiiramte baayibilikaalii karaa istoorikaalii akkamitti akka jijjiiramuu dandeessu lafti kun gara kamitti akka deemtu waliin ilaalla. Torbee torbeetti yeroo hundumaa daayireektii liin barsiisa. Atis kottu barsiisi ana duwwaa miti laayivii kanarra galee kan barsiisu dhalootatu meeqatu irra galee barsiisuu danda'a. Kaayyoon keenya kampaanii guddaa ton ta'u banuuf barbaanna ton taane kaayyoon keenya si keessatti kampaanii fuula qulqulluu of keessatti kampaanii fuula qulqulluu banuudha. Kanaaf baricha biti barichi sin bitiin. Macaafni qulqulluun raajota dhabanii yookiin immoo barumsa biyya lafaa dhabanii kufan hin jedhu dubbii macaafa qulqulluu dhabanii kufan jedha. Kanaaf dubbii macaafa qulqulluu si keessaan dhibiin. Har'a warri Illuminaatii nuu ifeedhan waan hundumtuu nuu ife jedhanii Waaqayyo akka gowwaatti lakkaa'anii ofii akka beektotaatti of lakkaa'u isa kana duubatti deebina. Kanaaf isaan jalqabayyuu nuni sanyiin keenya addaam ife waanidha Waaqayyo irra hin qabu weedhu. Kanaaf har'a wanni nyaannu wanni dhugnu hundumtisaa wantoota dhoksaa duuba of keessaa qaba. Including the election in American presidential. I will tell you. Icciitiin eenyu akka moo'amu I know because there are different secrets behind every election. Politikaa kam addunyaa kam duuba kan jiran jiru warreen hin mul'anne kana kan mul'isu garuu anaafsidha. Nuni hin sodaannu sababni isaa duuneerra du'an sodaatu. Duunes abbaan keenya samiirraa gatii keenya nuuf kaffala. Lafa dhufnee beekna, lafa deemnus beekna. Karaan hundi unuuf karaa miti, barri hundi unuuf bara miti. Barii dhiibuusaa miti nuyi kan eeggannu. Bor maaltu ta'a jennee waan yaaddofnu qabdu an fe'eyyuu haa ta'u. Kan keenya waan nuti hojjennee duunu beekna. Sababni isaa addunyaa yoo dhumte Waaqayyo hin duutu jedhe taanaan gaafa guyyaa koon du'a malee addunyaan dhumte kophaama hin jiraadha. Atis kophaama kee jiraatta. Ani bor maaltu ta'a jedhee waan yaaddofnu qabu.
sababni isaa borumayyuun ta'u fedha waaqayyo ala inni ta'ummoo anarratti isaa ta'u barbaadetti isaa ta'u addunyaa kana keessaa du'i du'i kan addunyaan sodaatu du'a animmoo atiifsii anaafsi immoo du'an sodaannu sababni isaa nuyi durduune foon irraa durduune rakkina irraa durduune rakkan nan dhiphanna garuu inni guddaan lafa jirrutti bakka jirrutti hojii waaqayyo hojjedhu this is an special call lubbuu oolchi lubbuu dhalootaa dhugaatti lallabe dhaloota beekumsa dhabaniif beekumsa ta'e otoo anaaf si jiru dhalooti dogoggoruun qabu karaarraa kaachuun qabu is not the mission of an evangelist is not the mission of pastor is not the mission of an reverend is not the mission of a single person it is an special call to witness the bible to light your shine your light onto the world so that the glory will reveal on the power of god on the all this world inside you inside me there is a great message that is accumulated in our life to be brightened in front of the darkness let you shine your light so that the glory of holy ghost reveal on this earth so during that time the deceits of the darkness will reveal away and you live in the holy ghost ibsitejra ta dukana kegezat kanaaf ibsi kanaaf ifa kristos jedhamee jalqabame ifi kristos kun immoo dhaloota meeqa lubbuu tokko lama yoo oolchu dhimmi waaqayyoo dhimma barumsa kee miti dhimma mana kee miti dhimma gaayila kee miti dhimmi waaqayyoo taphni waaqayyoo kaashiin waaqayyoo lakkaawwatu lubbuudha malee mucaan koo akkasirraa mana bitateera qabeenya akkasii qaba digirii akkasii barsiifadhaa jedhe waaqayyo waan akkasii hin beeku biiriin maayindi. Mucaan koo biyya akkasiitii barumsa akkasii barata mucaanni tokko baranan eebbifadha intalli koo isheen tokko akkas jirti isheen tokko naqamtee jirti isheen tokko biyya alaa jirti isheen tokko ameerikaa jirti guddifachaa jirti isheen tokko barana heerumti inni tokko barana fuudha yookiin mana bitateera jedhee waaqayyo waan qabeenya keessii lakkaa'uun qabu dhimmi waaqayyo dhimma lubbuuti. Inni baradhu hojjedhu guddadhu rakkinan qabu anis nan baradha nan hojjedha sababni isaa kun dirqama fooniiti isa lammaffaaf garuu isa samiifan dorgoma malee isa lafaa kan akkuma isa kaaniin dorgoma. Kanaafi addunyaa keessaa wanti na gaddisiisu gaafa lubbuun tokko dhiigi tokko dhangala'udha sababni isaa taphni waaqayyoo tapha lubbuuti malee waa'ee qabeenya kee waa'ee yaala kee miti anaaf wanti guddaan na boosisuuf namni tokko gaafa rakkatuuf namni tokko gaafa du'uudha lubbuun tokko gaafa karaa teessee beeloftuu dheebbattudha lubbuun tokko gaafa rakkattu na dhiphisa na boochisa namni tokko gaafa beela'u na dhiphisa dhiigi akka malee bara siyaasaan haalan taane keessatti dhiigi dhangala'u kun anaan natti dhagahama sababni isaa dhimmi waaqayyoo dhimma kooti dhimmi koos dhimma waaqayyooti sababni isaa biili giraam akkas jedha kiristaans aar ismool kiraayistis jedha kiristaanonni kiristoota xiqqoo lafarra deeman gaafa jedhuu kiristoos moodela keenya sirriidha kanaaf kiristoos wajjin nuun immoo dhugaaf jiraanna dhugaaf baanee galla. Gaafa dhugaan jallatu dheengadda isinitti meera dhimmi addunyaa keessaa waan nan galchine isin galchine hin jiru dhimma cubbuu malee siyaasni addunyaa na galchaa ikoonoomiin addunyaa na galchaa dhimmi waan hundumtuu na galchaa anin sirreessu atin sirreessitu taanaan kan addunyaa hin jiru addunyaa sirreessu jedhu hin jiru addunyaan karaa tokko meeshaa naqachaa karaa tokko nagaa labsiti nageenyiif waraanni wajjin hin deemu nageenyiif waraanni wajjin hin deemu isinitti hin fakkaatiin addunyaa waa wal waraantu eenyuuf akka waraansa qopheessitu aniyyuu booda isinitti hima meeshaan irra oomishamaa jiru kun dhala namaa ajjeesuuf duwwaatoon taane dhumarratti lola armaageedooniif qopheessinedhanii kan qopheeffatanidha akkamitti lola armaageedoon lolu dhumarratti itti deebina. Kanaaf warri illuminaatii kun firiimaasonsi kun warreen tiyoorii tirannaa uumaman kun warreen beektonni addunyaa har'a roomaan kaatolikii keessa jiran warreen iskaalende baawansi jechuun gareewwan icciitii soosaayitii biyyoota adda addaa keessatti garee 10 more than 100 ta'uu danda'u jiran kun dhukkubootti har'a dhufan kun. Covidiin kun eessaan akka dhufan addunyaa kan akkamitti akka dhiibban addunyaan kun vaayireesii 95 fuulduratti gadhiisuuf akka jirtu yeroo dhiyootti immoo rasti vaayireesi kan jedhamu kan sanyiin nama nyaatu orgaanik wantoota nyaataman irraa namatti dhufu addunyaan kun nan gadhiisa jetti eenyutu hata mootummaan gamtooman eenyu inni guddaan eenyu mootummaan gamtooman hin jiru guddaan hin jiru beekaan hin jiru anaafsi beekaan keenya kiristoos iyyesuusidha sittaane beekaan isattaaneessidha kanaafi addunyaa ibsi warra jalloota baasi ibsi yoos dukkanni iddoo dhaba zaas dilbata ganama walaa agarru obboleessa keenya guutuu
obbolosi keenya caalchisaa tarfaasaa fi akkasumas immoo amaanuel waaqayyo sana eebbisu gartuu adda addaa kana ta'anii magaalota adda addaa biyyoota adda addaa karaa adda addaa kan nu deeggaraa jiraniif waaqayyo jachaa sana eebbisu. Kanaaf isinis sagantaa kana hordoftan isin affeerra. Warreen magaala naqamtee jirtan deemtanii barumsa kana akka barattan isin affeerra. Warreen bakka adda addaa jirattan immoo karaa kana nu hordofuu dandeessu ofii keessanis akka dhaloota deeggartan dhaloota oolchitan dhalootatti lallabdan isiniin jenna. Waaqayyo bara keessan hojii keessan haa eebbisu. Ammayyuu biyya keenyaaf lafa keenyaaf dhaloota keenyaaf addunyaaf waaqayyo nagaa bara baraayif dukkanni nutti naanne maqaasa jiraataa Yesuus Kiristoosiin hin darbaa nuyi dabarree ifa qabannee hin deemnaa. Ameen. Shaloom.